Hayyee ittuma faara dhugaa rabbi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam oltan nagaa keessanii bakka rabbi nagaa nu fide waytii kanaa isin geette isin jedha. Biraankii naayimee ittuma faara maaliif jennaan biraankii kana naayimiin haa hojjettu malee burukkina kana feentii nyaata jettee wanti isin qopheessite wanti isin ofamansiiftan jiru. Hamma burraani ishiin akkuma ergasii burraan yeroo tokko firaankii yoo isin hojjettu inaaree bahaa inaaree maal jedha hamma ishiin aareedhuma isaatiif dhiisa jechuudha biraankiin sun hojjetame malee burukkeen feentii nyaata yookiin mataa dhukkubsatee astaala gadaa minaaminii wanta isin beektu jiru jechuudha. Amma ofiisiitiif waamiin deebitee naatee jirti waan ta'eef dhiiwama hundaafuu khayriidha. Viidiyoon guyyaa har'aa yookiin boo'itti cufaa jechuudha. Maaliif jennaan sin namni tokko butaa jira keessaan baane ayimin deemee dhufee kan jettu sa'aatii dabarfattee viidiyoo sanallee argitee silkii ofii cufattu malee eessayyuu hin deemne ammas immoo yoo daandii deemtee dhuftellee jira miti bakka wanti tokko gaafa hojjetamu fakkeeffamee hojjetamuu dirqama waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu warri biyya namaa keessa jirtan mataa keessan eeggadhaa ammas taqaqqee ofii kennaatti viidiyoo yeroo laaltan hojii keessan hojjedhaa jechuu barbaadeetanii garuu immoo bakka burukeedha kan kuusate rabbiin isaaf araaramu abshirii ayimii atillee hin beektu burukkeenii fi ayimiin daangoodhuma yeroo walitti kaate bakka daangoodhuma mana keessaa wal loltu beektanii yeroo wal lolan waliin qaban afaan jira waan ta'eef jara lammanuu illee qabu waan ta'eef lafa irra inshaallah amma akka dabalatee amma akka qannatu hin beeknu guyyaa lama sadiitti bahuu fakkaata inshaallah burraadhaaf illee rabbiin araaramu rabbiin isaa fayyisu ayimis illee rabbiin si wajjin haa jiraatu. Balaa kana rabbiin haa gabaabsu maaliif wanti kun biraankii ta'ee iyyuu amma hin baay'ee rifattee jirti biraankii ta'ee kehee isiin bakka kufiitii isaa bakka feentii nyaatu isaa wanti isiin geessa hin jiru wanti isiin beektu hin jiru kanaafuu hundaafuu khayriidha. Diraamaa ta'es immoo silas nam tokko fakkeessee hojjechuun dirqama nam tokko diraamaa hojjechuuf yoo ta'e fakkeessee hojjechuun dirqama. Fakkeessee hojjechuun dirqama waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu jarri kun diraamaadha waan ta'eef utuma biraankii ta'uu baatee illee wanti kun utuma dhugaa ta'eef iyyuu ayimiin eessaa baatee dhufti har'a jechuu yaadachuu qabdan. Viidiyoo kaleessaa keessatti immoo gizee beekiin dhufee ol seenu beekii jaakkeetii isaa keessa maayikii jira. Maayikiin intanaa jechuudha. Dhugaa rabbi namni suutuma ilaalta maayikiin jaakkeetii beekii keessa dhokatee jira. Namni beekuun jiru malee ani garuu argeetu suutuma yoo ilaaltan jechuudha. Hojii jira balleessuu hin barbaadu waan ta'eef kanaafuu haa hojjetanu burraa rabbiin siif haa araaramu rabbi si haa fayyisu ayimis illee abshirii isinillee naateetti maaliif piraankii si yeroo dheeraa hojjette piraankii si paaworii qaba namni immoo daqiiqaa keessa akkana feentii nyaata burraan akkana